Addu'aa'u mukhul ibaada. Du'aa'iin dhuhaa jee ibaadaarra. Hoggu kadhattu Rabbuma kadhadhu, yaa Allaahumma kadhu. Boo sheekhaa fi sheekiyyee dhiisi, qubbii fi qabrii lakkisi. Eenyu qofa kadhadhu? Allaha qofa kadhadhu. Rabbiin na kadhadhaa isiniif hin qeebala. Ammoo warri kadhaa tiyyarraa boonan ganaa akkam tahanii ibidda jahannam galan jee xiqqaatu. Yaa Rabbi, nun xiqqeessin. Du'aa'iin akka warri keenya himutti du'a deebistii jaa. Du'aa deebi'ee jiraan baana sababaa du'aa'iiti. Rooba dhabameen roobeen baana sababaa du'aa'iiti. Ka dhabe ka harkate beena nuti sababaa du'aa'iiti. Ka gadaameessi goggoge tan gadaameessi jiidhe beena sababaa du'aa'iiti. Ganda abaaritti bu'e sababaa du'aa'iitiin kaba abaarirraa deeme beena. Hoggu Rabbii kee kadhattu ammallee irraan deebi'e kutannoon kadhadhu. Nama kutannoon kadhate raayii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qeebala. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Rabbii na kadhadhaa jee balbala sii banu. Rabbii yeroo gartee ati gabrichii silaa keessatti kadhatee kadhaan itti qeebalame, yeroo tana na kadhadhaa, yeroo tana na kadhadha, sa akkanaa na dhiyaadha Rabbii joo jechuudha. حيث يقول عز وجل: ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. ربي سبحانه وتعالى كان يقول لك مين خردادا ربي ركو isa duratti as guuruu barbaadu bar boo ጠቅላይ ministeerii kamiin na kadhadhaa jira, mootii kamtiitiitu rakkoo akka ati isa duratti as guurtu barbaada. Boo koreen olaantuun takka yoonii fi dhufte waan akka rakkootii fi miskiinaatu koreen gataantum karaarraa oofti bonof sharaa karaa kanarraa argamnaa kolkolo waa gaalli keeni. Kana jechuun Rabbiin kun subhaanahu wa ta'ala Rabbii rakkoo isa duratti as guuru gabricharraa fuudha. Rabbii kanaati Rabbiin nuti qabnu, obboleeyyan kiyya. Rabbii kee kana hogguu kadhattu bojo bojo dhiisi, harka ol qabdeetuma hifannaa hifannaa, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, ka qalbiin teetu bobbaatee jirtu. Rabbi dura hogguu dhayne if gaqqabnee qalbii cabnee Rabbi irraa fudhachuutu kutannoodhaa beeka. Nabiyyallaa Muhammad gaafii gaafatan: yaa Nabiyyallaa Muhammad, mee Rabbii kee kana yoo nurraa fagoo ta'es itti lallabanna, yaa Rab, akkana nuu ta'i, akkana nuu ta'i jennee kadhanna, yoo nu dhiyoo jiraates yaa Rabbi, akkana faa nuu ta'i jenneetti himanna, waa lamaan kana gargar nu baasi jedhanii, nurraa fagoo moo nu dhiyoodha? Maal jeen? فإني قريب, Rabbiin kun isinit dhiyoodha, hidda dhamaatirra isinit dhiyoodha je'ini. Kanaafuu Rabbiin kun feeta itti hasaassatta, feeta itti lallabatta. Wanni ummata islaamaatirraa barbaachisu kutannoon kadhachuu qofa. Lallabni gabrichi samii ardiirraa lallabu hulaa samii dadhawaa beeka. Nama tokkootiitu gadaameessi goggogee Nabiyyallaa Muusa dhufe. Dubbiin bakka deemtuuf qabdii beeka. Gadaameessaa goggogee iyyata eenyu fidan? Ergaa Rabbii kana fidan. Naa gaafadhuu Rabbii kana, azalumattiin ilmoon qabne moo mooniin qabaa? Naa gaafadhu. Ni gaafateef. Yaa miskiintittii, Rabbi wanni siin juu siin katabne hin qabduu jeen. Duba haati tun qalbii cabteeti haya dhiisi jettee ofirraa ol garagalte mana sii. Akkasitti yeroo xiqqoo booda gabrichi Rabbii kakaraa deemu tokko, yaa gabrittii Rabbi, niin beelawe, niin dheeboodhe, niin dheebuu na baasii jeen. Rabbi dheebuu si haa baasu. Dheebuun isin jirtu dheebuu tamii? Aboo, dheebuu ilmookka ani dheebuun na jirtu dheebuu ilmooti jetteen. Rabbi si haa baasu jeen. Haya, silattuu Muusaan hunaa dhabeeti numa nyaadhu numa dhugii deemetteen. Ijoollee lama ta dabdaabbee Rabbi barreessitee jira. Daa'ima xixiqqoo beek haadhaa dhukkubsatee jira. Haati dhukkubsata hamaarra jira. Haadha tana malee ijoolleen abbaan deemee kuulii bobba'ee dhufatu. Haadha ciiftu isaa kuulii bobba'u, ijoolleen walakkaa tanatti yatiima taate. Ta dhiiroo, Rabbii kana yoonii fi iyyatatti barreeffanne hoo hin dhufte immoo ijoollee keessa. Gatteessee waraqaa barreessuu eegalte ijoolleen. Yaa Rabbi ta'aal jette waraqaan. Yaa Rabbi koottu jette waraqaan. Maal dhageessee ijoolleen akkana jetteennaan, haawwan gandaatu ijoollee tana isaanumaa mana jiru haadha gaafii seenanii beeka. Hoggubaan haya Rabbi si aaffiyyuu jaaniin baan. Boodarra ijoolleen tun akko dhiyaattee, akko ummaan abaluu faan ummaa teenyaan Rabbi si aaffiyyuu jaaniin kun, Rabbiin kun eessa jira jennaan, وهو في السماء, sami jira inni kun. Ijoolleen achuma garagalte. Isaan qabaa dawaa ummaa teenyaa eetteen boo gaduma baate ijoollee waraqaa barreeffachuu eegalte. Yaa Rabbi, si malee dawaan ummaa teenyaa bakki biraa hin jiru jaani. Ummaa teenya malee nuti hin qabnu. Nama nu qaraasisu hin qabnu. Nama gartee nyaata nuu godhu hin qabnu. Laal gaafii ijoollee, koottu ummaa teenya nuu fayyisii jette ijoollee.